Tokko waan isaa galee dhugaa hima biyya. Tokko waan isaan galle afaan banee iyya. Iyyuuf bakkeenya gubu cal'isuuf lapheena gubu. Yaa muka ejersaa kan argamiinsa gooru mee akkamiin ilaalta dirreef dirra roorro. Ollaan nagaa bultee beekaa akka itti bule abbatu beeka. Anaa bariidhaan bahee daandii koo qabatu nagaadhaanaan jedhanii nagaa nagaafatu. Imimmaan koo lakkuun osoo narraa gadi cobu keessa kootiif alli koo osoo nagaa dhabu. Argadhee nyaadhullee yoon bulee sagabu naan jedhan nagaadhaa homaa dhibee hin qabu. Gubaa garaa keessaa dhukkubbii mar'imaanii alagaa firri kootis tasumaa hin argani. Akkamiin murtoo laatu akkamiin natti mufatu nagaa keessaaf alaa rabbiin nuuf haa laatu. Nagaa keessaaf alaa rabbiin nuuf haa laatu. Rabbiin kutaa yaamuutii hundaa rooroo namaatti darbite daangaa. Ijjiin imimmaan garaan nu madaasi malee hin qabnu birmaddu gooftaako. Lubbuun lammii koo Oromoo harja'ee lafatti akka firii mukaa. Lolaan galaana lafa yaa'ee.